baga duftan arranta nakani laloftem namne afan ingilif fahim bekne tok dura mal barachu qaba kanjadu ila lajachu video tan hangat umrat yokan ilal tantehe wangu daira baratan hasaw kesan isajal qabas arumara kegeltan abdin qaba okay garawan dufne vitti hasen jalqabaga namni afaan ingiliffa imbekni tokko dura maal barachuu qaba kan jedhuuf deebisaan isaa english pronoun kan jedhu beeku qaba jechuudha english pronoun jechuun akka afaan keenyatti bamaqa isa jennuun sanii jechuu bakka maqaa bu'ee kan tajaajilu jechuudha isaanis bakka torbatti qoodamu kan jalqabaa I samboda you he she it we they kan jedhamanidha I kan jedhu yoom fayyadamna yojettan waa'ee keenya yeroo haasofnu I fayyadamna jechu kan lammada yuudha you kan fayyadamnu waa'ee ati yeroo nama tokkotti haasoftu ati jettee yeroo maqaa isaa dha'uun barbaanne ati akkasi ati akkana jettee yeroo itti haasoftu jechu kan biraa nuufi namni tokko yeroo taa'ee wajji haasa'u waa'ee nama biraa yeroo haasofnu yoo namni nuti haasofnu dhiira tahe he jenna jechu he jettee haasawa eegaltaa wanni nuti haasofnu yoo nama dubaraa tahe she jettee haasawa eegaltaa wanti sun yoo naman taane it jettee eegaltaa jechu kan biraa we dha ween immoo nuti bakka takka teenyee waa'ee keenyaa yeroo haasofnu we jennee haasawa sana eegallaa jechu inni xumuraa they kan jennudha theyin tuni waa'ee isaanii waa'ee nama biraa yeroo haasofnu jechuudha okay inni arra irratti xiyyeeffachuu barbaannu isa aayi jettu tana afaan oromootiin aayi jennee dubbannaa jechu aayi jechuun hiikaan isaa ana jechuudha anaan kun waa'ee keetii yeroo haasoftu ana jetteeti ani jettee haasawa eegalta jechu waa'ee keenyaa kanammoo yeroo haasofnu karaalee sadihiin ibsachuu dandeenya haasawuma afaan fedhee keessatti namni karaa sadi qofaan haasawa haasawa isaanis kan jalqabaa waan ammaa yeroo haasofnu kan itti aanu waan fuulduraa yeroo haasofnuu fi inni xumuraa waan darbe yeroo haasofnu jechuudha arra bal'inaan akkumaan reefu isiniin jee kan irratti xiyyeeffannu waa'ee keenyaa I jennee fayyadamnee akkamitti yeroolee sadeen tanaan wal qabsiisnee haasofna aayiidhaa fi waan ammaa akkami wal qabsiiseetiin haasawaa aayii fi waan fuuldura akkamitti wal qabsiisee haasawaa ammallee aayii yookiin ana isa jedhu waan darbee wajji wal qabsiisee akkamittiin haasawaa kan jedhu ilaallaa jechuudha okay waa'ee keenyaa waan ammaan tanaa yeroo haasawu barbaannu maaliifi maal walitti finna jalqaba aayii fi aam kana walitti finnaa jechuudha samboda verbi yookiin jecha gocha ibsu tokko finnee asitti itti dabaluu qofa samboda I am waan jechuu barbaannu san finnee itti guutuu qofa akka fakkeenyatti jechoota sadeen walfaana isin agarsiisu kana hiikaa isaa haalaallu dura samboda hima irraa ijaarraa jechuudha sad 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 jechuun gadda yookiin gadduu jechuudha eating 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 jechuun nyaachuu jechuudha listening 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 jechuun dhaggeeffachuu jechuudha okay himni jalqabaaga kan ilaaluuf deemnu isa kana I'm eating jennee dubbifnaa jechuu I am eating kan jedhu gabaabsinee yeroo dubbannu akka nama afaan sanirra dhalatetti yeroo haasofnu I'm eating jette jechuu I am eating jette hanga ing sanirreen baastu jechuu salphumatti gabaabsitee maal jettaa I'm eating akkuma afaan oromootiin cinaa jiru kanatti jechuu diimaan kun afaan oromootiin isa barraa'edha nyaachaan jira jechuudha hiikaan isaati kan biraa I'm listening. I am listening kan jedhuutu gabaabbate yeroo
barraa'u yookiin immoo yeroo haasofnu yeroo jennu jecha san I'm listening jennaa jechuudha. I am listening kan jedhu I'm listening jenneeti sagaleessinaa jechuudha. Hiikaan isaa dhaggeeffachaa hin jiraa jechuudha. Kan biraa I'm so sad. I am so sad kan jedhu gabaabbatee akka nama afaan sanirra dhalatetti yeroo dubbannu I'm so sad. I'm so sad jettaa jechuudha akkuma agartan kana. Hiikaan isaa hedduun gadda jechuudha yeroo gadda kee ibsachuu barbaadu. So asirratti salphumatti isin yeroo waa'ee keessanii haasa'uu barbaadan I fi am walitti fiduudhaan jecha tokko hiikaa isaa barbaaduudhaan jecha waan yeroo san itti haasa'uu barbaadan tokko fiddanii asirratti dabaluu qofa. I am doing godhaan jira jechuu barbaadde. I'm sleeping rafaan jira jechuu barbaadde. Waan feetan asirra fiddanii dabaluudhaan hima if dandee ijaartanii nama tokko dubbachuu dandeessanii jechuudha. Kana fakkaata. Okay, akkuma isa kan reefu yeroo waa'ee keenyaa waan fuuldura haasa'uu barbaannu maal godhuu qabna? Jalqaba irratti I finneeti will'iitti daballa. Will kan jedhu kun waan fuulduraa yeroo ibsannu yeroo hunda will kan jedhu itti godhu qabna jechuudha. I irratti finnee will'ii daballa. Will'ii booda maalitti daballa? Jecha tokko finnee asirratti dabaluu qofa. Jechi sun verbii ta'uu qaba. Verbii jechuun gocha kan agarsiisu. Jechuma ta'ee kan gocha agarsiisu ta'uu qaba jechuudha. Okay, akkuma isa reefu san jechoota muraasa jechoota sadeen tokko hiikaa isaa ilaallee finnee as gubbatti guutuudhaan hima irraa haa ijaarru. Okay, jechi jalqabaa drink jechuun dhuguu jechuudha. Hatti aanu see jechuun laaluu yookiin ilaaluu jechuudha. Right jechuun barreessu jechuudha. Asirratti W hin dubbifnu. R qofa dubbifna jechuudha. Right jennee dubbifna malee right hin jennu jechuudha. Kan biraa speak haasa'uu jechuudha yookiin dubbachuu jechuudha. Okay, ammaan tana jechoota amma laalle kanaa fi I fi will walitti dabaluudhaan hima if dandee tokko irra haa ijaarru. Kan jalqabaa I will drink kan jedhu akkuma isa reefu gabaabsine eegsise keenyu I'll drink asirratti cinaa kaayamee jira. Inni kun al jennee dubbifna. Bakka I will jennee dirree baasnu al gabaabsineetuma jechuudha. Akkatti irra salphata jechuudha. I'll drink maalifi dubbataan afaan sanii yookiin native speaker warri jedhamu warri afaan sanirra dhalate I will drink hin jedhu tasan dhageessu isaa kana jedhu I'll drink jedha malee I will drink hin jedhu saniif kanarratti shaakaluu qabnaa jechuudha. I'll drink afaan oromootiin cinaa jira akkuma isa kan reefuuti. I'll drink. Maali hiikaan isaati nin dhugaa jechuudha. Maali waan fuulduraati nin dhuga ganaan dhugne dhuguuf deemaa jechuudha. Kan itti aanu I will see kan jedhu yeroo gabaabbatu I'll see isa diimaa kana laaluu dandeessanii jechuudha. Afaan oromootiin madditti kan barraa'edha. Hiikaan isaa nin ilaalaa jechuudha. Waan tokko laaluu barbaadda nin ilaala gana ilaallee tasa laaluuf deemtaa jechuudha. I'll see it. Kan biraa I'll write. I will write kan jedhu ture yeroo gabaabsinee barraa'u I'll write daftee yettaa jechuu. Hiikaan isaa nin barreessa ganaan barreessine barreessuuf deemtaa jechuu wiilii fayyadamtee jechuu. Kan xumuraa I will speak kan jedhutu I'll speak nin dubbadha yookiin nin haasawa nin dubbadha jechuudha ganaa dubbadha. So
isinilleen akkuma kana kanarratti hundaa'uudhaan aayii fi wiilii erga walitti fiddanii jecha feetan farbii kan ta'e waan fuulduraa yeroo haasoo barbaaddan jecha feetan soqxanii yookiin barbaaddanii asirratti dabaluudhaan waan fuulduraa haasa'uu ni dandeessanii jechuun shakkii takka malee. Fakkeenyaaf jecha aayii fi wiilii kanatti jecha fedhe fakkeenyaaf yooneen deemuu barbaade jecha deemuu jiru barbaaduun irraa eegama. Deemuu jechuun goodha. I'll go jettaa jechuudha. I will go yookiin immoo I'll go jettaa jechuudha. Fakkeenyaaf jecha dhufuu jiru barbaaduudhaan asirra yoo guute I will come. I'll come. Nin dhufaa jechuudha. Hin dhufne ganaa nin dhufa jechuudha. So jecha feetan asirra guunnaan arrarraa kaastanii waan fuulduraa haasa'uun isiniif salphataa jechuudha kan marratti hundooytanii jechuudha. Okay, amma immoo waan fuulduraa haasofne jira. Waan ammaatis haasofne waan darbee hoo akkamitti haasa'uu dandeenya? Inni hoo seeraa akkam qabaataa kan jedhu ilaallaa jechuudha. Waan dabre yeroo haasofnu tokko aayii fiddee waa'ee waan dabre kan waan keenyaatiin wal qabatu yeroo ibsannu jechuudha kan amma keessa jiru. Waa'ee namaa hanga ammaa ibsuun eegallee. Waa'ee isaanii, waa'ee ishii, waa'ee isaa kan jedhu hii ishii fi kanaan wal qabsiisnee tokkollee hin ilaalle. Hanga ammaa kan ilaalaa jirru waa'ee keenyaa jecha aayii jettutti fayyadamne ana kan jedhutti fayyadamne waan dabre akkami haasofnaa kan jedhu ilaallaa jechuudha. Sababni isaatis waan ammaa haasofne waa'ee keenyaatiin wal qabsiisnee waan fuulduraa haasofne ammoo waan darbe akkamitti haasofna kan jedhu ilaaluuf deemna. Sunimmoo salphaadha aayii fi wazii walitti fiduudha jechuudha jalqaba. Sanbooda asirratti varbii fiduudha ammaas akkuma isa kan reefu. Okay, eegaluu keenya duraa akkuma reefu jechoota muraasa varbii haa barru sanbooda finnee varboota laaluuf deemnu kana asirratti galchuu qofaa jechuudha. Sanbooda hima if danda'e irraa ijaaruudhaan dubbachuu dandeenya jechuudha. Amma gara jechoota sanii haa dabarru. Okay, jechi inni jalqabaa poor jechuun hiyyeessa yookiin miskiina nama homaa hin qabne jechuudha. Kan biraa farmer jechuun qotee bulaa jechuudha. Kan itti aanu student barataa jechuudha yookiin barattoota jechuu dandeenya. Kan itti aanu teacher barsiisaa jechuudha. Okay, amma gara hima irraa ijaaruu haa deebinu. Akkuma reefu jennee I was jennee eegalla waan dabre yeroo haasofnu inni jalqabaa I fi wazii walitti finne jecha yookiin verbii poor jettu asirra fiduu jechuudha. I was poor. I was poor jechuun waan dabreedha. Yeroo dabre miskiina ture yookiin hiyyeessa ture. Amma garuu hiyyeessaa miti jechuun agarsiisaa jechuudha. Afaan Oromootiin isa cinaa jiru kana ilaaluu dandeessan jechuudha. I was poor. Hiikaan isaa hiyyeessaan ture jechuudha. Kan biraa I was farmer. Qotee bulaan ture jechuudha. I was farmer. Qotee bulaan ture namni jedhe tokko yeroo ammaa qotee bulaa miti waan biraa dalagaa jira jechuudha. Hiikaan isaa maali? Qotee bulaan tureedha. Kan biraa I was student. Barataan ture jedha asirratti. Barataan ture. I was student. Dafnee akkamitti jenna? I was a student. Barataan ture. Amma garuu barataa miti jechuu namni kun. Kan biraa I was teacher jetta. An barsiisaan ture. Amma garuu barsiisaa miti jechuu waan dabre waan ta'eef. So waan dabre yeroo haasoo barbaaddan akkuma asirraa agartan kana aayii fi wazii walitti fiduudhaan verbii hafeetan waan feetan yeroo haasoo barbaaddan asirra dabaluu qofa isin gaafata jechuudha. Fakkeenyaaf mee maaliin ture jechuu barbaaddan isin komantii jalaan haa ni dandeessan. Walumaa galatti barumsi keenya kan arraa isa kana fakkaata
warri bal'inaan zoomiidhaan barachuu barbaadan immoo nu dubbisuu dandeessanii viidiyoon kun yoo isinitti tole share like godhuudhaan namoota biraatiinis gahaa isiniin jenna hanga sagantaatti aantu walitti deebinutti nagaan tura.